Kalmangini wala farrakatu numari adara badu kenya fetu karaba di sarra lupuna debitu amano fakkanna dubbida nugao direnya panduwa garadan turao nutochu pamnera numari waqayyo nudedi sadara enyenteleyo si tagaudinni cubuda kaolla wali gari yannu bollat wal gura oda wal gorfatu wala machaolla kullahumma kamnu cubu karor facha gara ke debina numari ya gofta Oh,
kan raasu raafamni hedduudha kam jedhee kan dhiisu mana nama baay'ee cubbuudha kan raasu dhibee fuuraa foonii kan cubbuun firfirsu araaranii malee eenyu kan fayyisu araarani gooftaa siinoomtuun ittisu. Gidira baay'ata biyya lafaarratti dhaloonni ni yaada gad ba'ee wal galuutti waan si dhagachuu duubisaa du'aati nu deemsi maaloo nu deemsi maaloo nu deemsi maaloo cubbuutu hojjennu jecha kan geenye deebi'uu dadhabnee cubboo maleeffannee maaloo nu deebisi maaloo nu deebisi nu bakka salphanne kiristaanummaan keenya gaddan kan namne maaloo nu deebisi maaloo nu deebisi kiristaanummaan keenya gaddan kan namne galgalichi keenyas du'aa kan taane madaalli keeyyaamne duwwaa kan taane maaloo nu deebisi waaqayyo karaatti akka nafne bineensaan nyaatamuu mirga kee hanqanne nu ol jilaa gooftaa